يا جماعة الخير، أهلا وسهلا ومرحبا. هرا قافي كي سنقول ربيتن في قافي سنكراتي قبل دنيا قافتن سدول تنينا قافتن سسيني والقافتن سسيني أشتي سني أكم مال تجرى مال تاني تن هندا ولتكافين كنو أستاذي برا دفني قافي كي سنفلني شي برانشنين قاقو دفني بارك الله فيكم. قافي كي سمايني منظومة نسازرايا منظومة أنفا ميتي منظومة أنفا سانيتي ميتي منظومة بياتي منظومة حواساتي وقاوقاتي وان هارا دقي فتا جيريني كي سمكتا جيريني ميفتا جيريني تنداويتي رانا ساتقيني أنا نمو سواتو كنتيتي سوا كان أصلا جدي رمضان دون التسيني وبونكي نمايني مالتو مال يكمويا جتني كنو برانشنين غيرا ديفي سانيون جرانو موتو كلميني ولي نقي فانا بارك الله فيكم. سادي سمبران قادي ركبه كان أنا وفاكين دتبي أمته وجنبا سادتي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا مال فلا لما نقافت التاني منا من قافني بركة سنرجعني ولا إسلام نمني قافني نمني سنان بولنا كذي أيوة تكفى هني مودي بينكب هني ibela mangkap cun dibe nanti kusat itu kufa in bakin dia mamu anak kamu adaras kursi bayang kap oke boleh maka alhamdulillah manzumani dura ramadan gurmun nama koro kana ramadan ada uji sama ramadan ada uji sama tiye aji dulu ya kira tu ramadan dura kan uji dekat di kenapa ramadan ini kau video ni kau رمضان ينو بري هاي رمضان هافي جاء لما تو مبيكو قريني سيرو تكنا جاء أما إذا فجأة لما بودي رمضان يلفو سيدا كده ما رمضان ينشي سنجرو ما عندي كده إن لكن كم براتي نكمل براتي أما رمضان أول تلاتة نمني رمضان كيس رمضان تفجر مولو مبريدا لا المهم مكروكا بجزء كمينو بجزء تكو زبانة تكو أما اللي قلت لي سنجارة بني أسفتين جنة كايتاني منزوما بريسي استوديو سينو دا بكما نتدي يمبولا يروسان أيوة كم كنا نتي وندلا تيلاتي أيوة جرفوا ليلاتين جنة ثم نفوت ليلاتين أيوة usurin fuudhanii iyyuu laattee jedhamu danda'an bakkee laa jiraachuun danda'u kun jaalladhu ofiisaan hojjetadhe nyaadha duruma bakkee labadaa asii wajjin jechuudha manni kan koyiroo sana guutuun waa gugguttadhee suman jira dhabaa diyaaraan dhufee si beekaa hojii nan rakkisu jechuudha amma gaa waraqata kanan fuudhee hoteela dhaqee istuudiyoo kan dhufanii bara isaa istuudiyoon gisee sana kiraayiidha kiraayin isaa jabeenya birriin ofii isaatiif birriichaa jomaa qiimmaa qeeran isaati bita cimmaa qeeran isaa qiimmaan qeeran isaan dhabamne bara eenyutu qeeran isaa jirraafu eenyu bira eenyu fuudha kanaaf hin jiru jechooyya eenyu jechuudha innaan egaa amma waraqataa keessa kan hoteela wayii maqaa rabbii qaba barreeffamni kan kun hoteela keessa kanas hoteela keessa kaa'in mana wayii gabaabaa tokko jira hamma amma seenee fayyadamee wad yaaqee namni boora kan kon jiru Ramadaanii bor qofa oola قولي ربي قرآن أبام فتن halkan tokkotti nu jedhee bulee maal jettu درسان دلالو haara lafa فكيزي inni bade suni bakka bade takka akka sana rikardii cabseen bulu أيوة أدب جري halkan tokkottan hojjedhee ficee bule ganama dhaqee istuudiyoo seene أتمنى خواصان جسنا بيجار isaan ga'e eenyu dubbanne أيوة
mudannoon hin beekne carraa kanaan waan agar bara kaan immoo bara kana akkiin nama quncaa namni wordiduma irratti sibajima barreeffata kaa kompiitara irratti si galee kompiitaruma barreessee fixee piriintii gochuudha ka'e banaatti dhiiftee daa'imni kan qodhuftee harkaan irra jettee nyam gootee aan jiraachuu fi ofumaaf salleetti goote hin dubbanne beetaan ofumaaf salleetti goote ofumaaf haaqite kompiitarii cufame jechuudha. yeroo beekatti lafaame Salphanii wanti kun yaada isaayyuu fiduu hin danda'u. Aggataa maal godhaan hojjenneen achuma guuteen dhabe lafa haaraa akkam godhen beeku sana akka maraachuu wayitan irra caalaa gaa waan akkana akkanaa mokkoroo kanaa godha gala mokkoroo kanaa qabaata amma immoo yeroo lama mokkoramee suma amma waraabuudha iraan naqu guyyaa tokko ammoo na mokkorame guyyaa tokko ammoo na mokkorame hin jedhe laman qabaayyuu laman qabaa laman qabaayyuu gaayyaa qabaachuu waanan qopheessuu hin dandeenye sitti fakkaate sigale qopheessuu hin danda'a rabbina gargaara waanan jiraadhuuf beekaa bara kanaaf baay'ee akka hin qabu sigale waanan jiraadhuuf gatiin beeku rabbii kootti na gargaara maal irrattu akka fedhe irratti na gargaara kan biraa moo nan gaafate kanaafuu wanti haaraan nan gadhiisa tokko miti lama jira tokko na gadhiisee keetanii itti ilaalaa qoon jabaataa si bachi gaa hojiin kunis hojjechuunis hin jabaata haa ta'u durii bara kaaseetitti waraabneeti nama biraan ga'uudhaan namni tokko yoo xinnaatti birrii meeqa isa barbaachisa kaaseetitti waraabneeti kaaseettii kana maal goone amma cinqii maalee qaba fuutee miidiyaa irratti feeta ankomoo yuutuubii kan komoo nama islaaman ta'in fa'itu itti gargaarama sidumaayyuu kan durumaa kaase yeroo jalqabaarraa kaase caalaa maqaa islaamaa qabumoo nuzumaawwan duraa kaasanii ammoo wal agadhiifama jechuu keessanii moo kan kootti nama biraa gargaarama maqaa islaamaa qaba ana kasasee fa'i yuutuubii koorratti malee kan biraa irratti maayif fe'ame dina kasase fillaan ni jedhamu faanii intiin akkaawuntiin irraa biloo godhe ba fillaan ni jedhamu hattuudha bara hattuudha bara kan namaa ijaa godheeti keessan alasin keessan irratti fe'atan maaliif fe'atanii jedhee hattuudha bara dursa fe'ate waan ta'e innaan hattuudha ijoollee ani ankoof hin beeku beektaa akkaawuntii to'achuu an akkaawuntiis kirees godhachuu hin beeku imeelii hin beeku waa akkana walii babarreessan kana badaan beeku gaar eddiin nuuf hin beektu laasa akkana dhaggeeffatinaas ani gaa waan akkana kireet godhee jala deemee asitti wara ilaa eediis gochuurra jimmaa dhaqeetii boqqolloo nuu cabsi gochuu asheetinaan jechuudha balaa sagalee eediis gochuudha sagalee waan akkanaan beeku amma ijoolleen gargaartu jirti keessatti ijoollee jirtu ijoollee wajjiniin jiraadhu kanaa jiru ijoolleen gargaartu kana akkaawuntiitti cufate mana kan intiin isaa jalaa haajaa godhee biloog jalaa godhee meeliisa deebifnaaniif maaliif keenya biloog godheeti fillaan jedhamu saattuudha bara ofii fayyadamee haa ta'u waa fayyadamu hin rakkoon qabu maali dantaan qaban isaa jaarsa kanaa qaba isaan jiru haa ta'u kamiifuu akkaataa ilaaleen hojjechuunis hin jabaata beeku hojjechuun kan koomolaa akka sagalee godha gaartan kana akka waan bara kana sagaleen kan koku waa wayii jirqaba yaa jamaatan khayr keessatti immoo waan dabalataa waan isaanii waan miidhamaa wayii qaba yeroo wayinii jabeessee isinitti hima wallaahi akkuma isinii qinqamtanii akkuma isin yaaddooftanii yaaddoon suni isinillee bartanii waan bartan kana dhabdaniitii yaaddoftanii wallaahi xiqqoo aafiyaadhaanis xiqqoo wayina shaataa dhabuun kunis jijjirti kanuma keessa garuu akkaataa kitii irraa gad hin teenye hojjedha namtuma jiru nan fida inshallah. Assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.